Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam, habiibi wa sayyidii, salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, Muhammad gaafa samii bayan dandeettii Rabbiitiin mana Ummu Haani irraa halkan malaa'ikaan fuutee buraaqiin Beytal Maqdisin fidanii, Beytal Maqdis irraa Mi'raaj Sayyidul Malaa'ikaa Jibriilii wajji gara samii ba'an. Samii duraa keessatti Nabi Aadamiin dubbisanii bira dabran. Samii lammaffaa keessatti ilmaan adaadotaa Ciisaa wa Yaxyaa dubbisanii bira taran. Samiiwwan hunda keessa nabiyyoota sadarkaaf darajaa isaaniitiin Rabbi kaa'e. Samii torbaffarra wayta ga'an Nabiyallaahi Ibraahimiin argan. Manguddoo tokko Beytal Ma'muuritti irkatee taa'a. Hin beeyne Rasuulli Rabbii jalqabaaf nagaaf rahmanni irra haa jiraatu. Faqaala lihabiibihi Jibriil. Jaalallee isaanii malaa'ikarraa kan tahe Jibriiliin, Yaa Jibriil, man haadhaa? Eennu yaa Jibriil namni kun? Jedhanii gaafatan Rasuulli Rabbii. Yaa Muhammad, haadhaa Ibraahiim, fa'tihi fasallim alayhi. Namni kun Nabi Ibraahimi, dhaqii salaama irratti qara'i jedheen Jibriil. Nabi Muhammad bir dhaqanii salaamtaa irratti qira'an. Nabi Ibraahim manguddoodha. Marhaban bil akhi saalih wan nabiyyi saalih. Baga dhufte obboleessa kiyya gaari. Yaa nabiyyicha gaarii jedhaniin Nabi Ibraahim alayhi salaam. Achitti itti dhaame dhaamsa barakamuu hin moofne. Yaa Muhammad, aqri minnii ummataka salaam. Yaa Muhammad, ummata keetiin Nabi Ibraahim assalaamu alaykum isiniin jedha jedhii itti naa himi jedhe. Wa alayhi salaam. Nagaaf rahmanni isarrallee haa jiraatu. Nabiyyi akka malee ummata Nabi Muhammad jaalatu. Gaaf tokko Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam sahaabota isaanii keessa taa'u jiran. Ambiyoota hundarraayyuu haasa'an. Nabi Muusaan bifti isaa akkas, qaamni isaa yabbu. Nabi Ciisaan dabballee rifeensaa qaba. Yoo gad jedhu bishaantu irraa gadi copha. Ofii bishaan hin tuyne. Sahaabaa tiyya keessaa Urwaa ibnu Mas'uud fakkaata. Jedhanii nabiyyoota hedduurraa haasahan Rasuulli bifa isaanii akkatti Rabbi jara kalaqe. Haasahanii garuu Nabi Ibraahimiin hin tuyne. Waa'ee isaan kaafne. Sahaabonni, Yaa Rasuulallah, Yaa Rasuulallah, Nabi Ibraahim hoo akkam jiran? Bifti Nabi Ibraahim akkami jedhanii gaafannaan akkana jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yoo Nabi Ibraahimiin fuula isaa laaluu barbaaddan, unzuruu ilaa saahibikum, anuma laalaa saahiba keessan kana, nu lamaan wal fakkaannaa jedhan Rasuulli Rabbii Nabi Ibraahimiif Rasuulli sallallahu alaihi.